Waraansa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifameen waraanni bilisummaa Oromoo godina Gujii Lixaa aanaa Surroo Bargudaa keessatti tarkaanfii fudhachuu maddeen ibsaniiti jiru. Akka maddeen gabaasanitti lola gaafa adoolessa 2 bara 2023 waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifameen waraanni bilisummaa Oromoo boonzoonii kibbaa godina Gujii Lixaa aanaa Surroo Bargudaa ganda Makkalaayidhaa Kormaa keessatti lola taasiseen waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhateen injifannoo argachuu ibseeti jira. Lola sa'aatii dheeraa taasifame kanaanis waraanni bilisummaa Oromoo waraana mootummaa irraa hedduu ajjeesuu fi meeshaalee waraanaa lakkoofsaan hedduutanis hiikkachuun galii gochuu isaa addeesseeti jira. Oduma wal qabateen adoolessa 2023 godina Arsii Bahaa aanaa Zuwaay Dugdaa ganda Odaa jedhamu keessatti waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaa Cifraa Jaalladhii Gammadaa waraana mootummaa federaalaa maqaa sakattaan bobbaafaman irratti tarkaanfii fudhachuun injifannoo argachuu isaa ibseeti jira. Akka maddeen odeeffannoon hungaanitti lola waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa gidduutti godhameen waraanni mootummaa namoota nagaa naannichaa hedduu hidhuu fi dararaa hamaa irraan gahaa jiraachuu maddeen keenya gabaasaa turuun ni yaadatama. Wal waraansa dhiyeenya taasifameen waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo argadhe yoo jedhu mootummaan hanga ammaa waan jedheen qabu. Komishiniin mirgoota namummaa Itoophiyaa dhimma qondaalota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa keessatti argaman irratti mari'achuuf mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin beellama qabachuu kan ibse torbaan kana keessa ture. Komishiniin mirgoota namummaa Itoophiyaa haala qabiinsa qondaalota adda bilisummaa Oromoo mana sirreessaa keessa jiran irratti mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin marii gaggeessuuf beellama qabachuun kan dhagahame torbee kana ture. Komishiniin haala qabiinsa hooggantoota miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa jiranii hordofaa turuun hoogganaan biiroo Komishinii mirga namummaa Itoophiyaa damee Jimmaa obbo Badhaasaa Lammeessaa ifoomsaniiti jiru. Qondaalonni miseensonnii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo fi Koongireesii Federaalaa Oromoo haala seera hin hordofneen jumlaadhaan hidhamaa jiraachuu eeruun hordoffii komishinichi gaggeesseen kan hiikaman jiraachuus ibsuun gaggeessitoonni adda bilisummaa Oromoo adda duree ta'an torba ammas mana sirreessaa keessatti argamuu ibsee rakkoo kanaaf fala barbaaduuf mootummaa naannichaa wajjin marii taasisuuf komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa sochii akka eegale addeesseeti jira. Addi bilisummaa Oromoo waltajjii fi carraa argate hunda fayyadamuun qondaalota miseensotaa fi deeggartoota paartichaa mana hidhaa keessa jiran akka gadi lakkifaman gaafachaa turus komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibseeti jira. Karaa biraatiin humnoonni nageenya naannichaa sirreeffamtoota irratti sarbabiinsa mirga namummaa raawwachaa kan jiran ta'uu komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa dabalatee qaamoleen hedduu ibsuu irratti argamu. Lammiileen naannolee rakkoon nageenyaa jiru keessa jiraatan poolisiin naannichaa fi milishaan reebicha ulfaataa kan irratti raawwatanii fi mirga namummaa isaanii sarban ta'us komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa eereeti jira. Ajajaa mana murtii kabajuu dhiisuun shakkamtoota mana murtii bilisa baasee akka bahan murteesse poolisiin gadi lakkisuu diduun to'annaa jalaa tursiisaa kan jirus ta'uu ibseeti jira. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa damee Jimmaa keessumaa dhiyeenya kan ajajaa mana murtii malee jumlaan namoota to'annaa jala oolchuu fi hidhuun baramaa dhufu eeruun gochaan kun akka dhaabbatu deddeebiin kan gaafane ta'us daran itti cimuun alatti furmaanni argame akka hin jirre ifa taasiseeti jira. Haa ta'u malee sarbamiinsi mirga namummaa lammiilee nagaa fi sirreeffamtoota irratti raawwatamu yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufeeti jira jechuun qaamni dhimmi ilaallatu tarkaanfii akka fudhatu komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibsa isaa keessatti gaafateeti jira. Hoogganaan paartii ABN duraanii Dr. Dassaaleny Caannee muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad aangoo akka lakkisu ifatti kan gaafate torbee kana keessa ture. Dr. Abiy Ahmad hooggantoota paartii mormituu naannoo Amaaraatiin aangoo lakkisi jedhamee yaa'ii idilee mana maree bakka bu'oota uummataa irratti kan gaafatame torbee kana ture. Yaa'ii idilee 28ffaa mana maree bakka bu'oota uummata Itoophiyaa kamisa darbee adoolessa 2023 geggeeffame irratti gabaasa raawwii hojii mootummaa federaalaa bara 2015 irratti gaafilee miseensota mana marichaa irraa ka'aniif deebii laachuuf kan argaman muummichi ministeera Abiy Ahmad hoogganaan paartii ABN duraanii Dr. Dassaaleny Caannee sababa hooggansa keeccitaatiin biyyattii rakkoo keessa galte waan ta'eef aangoo siviiliif dabarsii kenni jechuun ifatti gaafateeti jira. እንደኔ እንደ አንድ የህዝብ ተወካይነቴ ብልጽግና ፓርቲ መራሹ መንግስትም ሆነ ፓርላማው አገራችን ከገባችበት የፖለቲካ ቅርቃር የፖለቲካል ዴድሎክ ማውጣት ስለማይችሉ ስልጣኑን ለጊዜያዊ ሲቪል አስተዳደር እንዲያስረክቡ የህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አባላትም በኢፌዴሪ ህገ መንግስት አንቀጽ 60 ንዑስ አንቀጽ 1 መሰረት በምክር ቤቱ ፍቃድ ምክር ቤቱን እንዲበትኑና ለአዲስ ምርጫ መንገዱን እንዲጠርጉ መጠየቅ ፈልጋለሁ። ዲማ መላቀ ቢያቲ irratti ammoo muummicha ministeera malaamaltummaa raawwatee jechuun kan gaafate bakka bu'aa naannoo Amaaraa Kristaan Taaddalaa maddii mallaqaa pirojektiiwwan gurguddoon akka biyyaatti hojjetamaa jiran baay'een isaanii deeggarsa biyyoota akka Faransaayii fi
Imireetota Araba gamtoomanii irraa argameedha jedhan muummichi ministeera Abiy Ahmed deebii yeroo laatan. Yaa'ii idilee 28ffaa mana maree bakka bu'oota uummata Itoophiyaa gaggeeffame irratti miseensonni mana marichaa dhimmoota nagaa, misoomaa fi bulchiinsa gaarii akkasumas hojiiwwan waliigalaa bara baajataa kana keessatti raawwataman irratti gaafilee jajjaboo muummichi ministeera Abiy Ahmediif dhiyeessaniiti jiru. Gaafilee miseensota mana marichaa irraa kan keessaa bakka bu'aa paartii sochii biyyoolessaa Amaaraa kan ta'e Dr. Dassaaleny Caannee erga muummichi ministeera gara aangootti dhufanii booda dinagdeen biyyattii dhukkubsachuu eegale dargaggoonni abdii biyya isaanii irraa dhabanii godaanaa jiraachuu fi lammiileen nagaan bahanii galuu dadhabuu eeruun paartiin biyya bulchaa jiru aangoo isaa bulchiinsa yeroof akka dabarsu gaafateeti jira. Naannoon Amaaraa guutuun dirree waraanaa ta'eera kan jedhe hoogganaan paartii mormituu kun namoota 200,000 ol ta'an manni isaanii jalaa diigameeti jira. Akka jecha qondaalota badhaadhinaatti hiyyeessa seera qabeessa ta'aniiti jiru. Waraanaa fi jeequmsaan namoonni miliyoona tokkotti kan qe'ee isaanii irraa buqqaaniiti jiru. Lammiileen miliyoonaan lakkaa'aman lubbuu isaanii dhabaniiti jiru. Rakkoo kana hundaaf itti gaafatamummaa guddaa kan qabu mootummaa badhaadhinaa fi hooggansa fashalaa'aa isin geggeessitan jechuun qeeqaa dhiyeessee jira Dr. Dassaaleny Caannee. Akkasuma miseensi mana marichaa kan biraan mariin waraana bilisummaa Oromoo waliin taasifamu sadarkaa maalirraa haga'e gaafateeti jira. Dhimmi lammiilee naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessatti dhiyeenya garee qindaa'aniin butamuun mallaqa humnaa olii akka kafalan gaafatamaa jiran irratti mootummaan tarkaanfii akkamii fudhachaa akka jirus gaafataniiti jiru. Muummichi ministeeraa deebii dhimma dinagdee fi qaala'insa jireenyaa irratti kennaniin dinagdeen biyyattii akka bara kanaa dabalee hin beeku jedhan. Faallaa kanaa immoo dhaabbileen qorannoo dinagdee biyyattii irratti gaggeessan rakkoon dinagdee Itoophiyaa akka bara kanaa biyyattii mudatee hin beeku jechuun gabaasuu irratti argamu. Dhaabbileen mootummaa federaalaa garee muraasaan to'atamuun kan dhagahame torbaan kana keessa ture. Dhaabbileen mootummaa sadarkaan jiran sababa tokkoon dhuunfatamuun kan himame torbaan kana keessa ture. Dhaabbileen federaalaa dhalattoota saba tokkootiin to'atamuun sirna tokkummaa saboota biyyattii cabsu ta'uu hayyoonni ibsaa turaniiti jiru. Dhaabbileen mootummaa federaalaa Itoophiyaa jarmiyaaleen misoomaa akkasumas waajjiraaleen mootummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee dabalatee haala walqixxummaa sabootaa hin hirmaachisne dhalattoota naannoo Amaaraan to'atamuu ragaan istaatiksii hojjettoota bahaa jiru mirkaneessuu irratti argama. Akka ragaan mul'isutti hojjettoonni mootummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee 65 ol saba Amaaraa akka ta'e maddoonnii fi ragaan hojjettoota yeroo yeroon ba'uu agarsiisuu irratti argama. Dhaabbileen biyyattii saboota biyyattii bifa walqixxummaan keessummeessaa akka hin jirre komiin uummataa deddeebiin ka'aa kan ture yoo ta'u akka ragaan Itiyoo Telekoom dhiyeenyaa kana bahee agarsiisutti hooggantoonni dhaabbatichaa 90 ol madda Amaaraa akka ta'an sadarni miliqee bahee ni agarsiisa. Sirna adda waa'ee keessatti hirmaachisummaan sabootaa dhiibbaa jala kan ture yoo ta'u olaantummaan gartuu daandii qilleensa Itoophiyaa keessa ture qabsoo yeroo dheeraatiin hanga tokko fooyyee yeroo jedhamutti dhaabbata lafee wiirtuu dinagdee biyyattii ta'e Itiyoo Telekoom dabalatee dhaabbilee barnoota olaanoo hanga dhaabbilee misoomaatti olaantummaa saba tokkootiin dhuunfatamutu himame. Muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed haasaa kanaan dura paarlaamaa irratti taasisaniin dhaabbilee fi jarmiyaalee misoomaa mootummaa federaalaa saba tokkoon dhuunfatamuu ragaa bahaniiti jiru. Akka hayyoonni yuunivarsiitiiwwan adda addaa yaada isaanii qoodaa jiranitti dhimmi kun sirna biyyoolessaa irratti dhiibbaa hamaa kan geessuudha jedhan. Sirni tokkummaa jaarraa hedduuf Itoophiyaa keessa ture hirmaannaa fi fayyadamummaa sabootaa fi sablammootaa walqixa akka daangessu ibsuun sirni tokkummaa ergaa buqqee waggoota 13 boodas haalli kun osoo hin jijjiiramin hafeeti jira jedhan hayyoonni dhimmicha irratti yaada isaanii qoodaa jiran. Sirni federaalaa waan hin cimneef ammallee dhaabbileen mootummaa federaalaa bifa lammiilee walqixa hirmaachiseen tajaajila kennuuf fedhii hin qaban jedhu hayyoonni miidiyaa hawaasummaa irratti yaada isaanii qoodaa jiran. Akkuma dhaabbata haaraa gara biyyaatti dhufee Safarikoom keessatti rakkoon cimaan deddeebiin mul'achaa ture yeroo ammaas dhaabbanni Telekoom rakkoo jabduu keessummeessuu irratti argamaa jedhame. Oduu xumuraatiin rakkoon xaa'oo qonnaan bultoota naannoo Oromiyaa mudachuun kan dhagahamaa ture torbaan kana keessa ture. Naannoo Oromiyaatti yeroo facaasaatti hanqinni xaa'oo kan calla guddistuu mudachuun kan himame torbaan kana keessa ture. Naannoo Oromiyaatti sababa hanqina xaa'oo kan calla guddistuutiin qonnaan bultoonni naannoo Oromiyaa rakkachaa jiraachuu himachaatii jiru. Oromiyaatti yeroon kun yeroo facaasaa gannaati kan jedhan qonnaan bultoonni naannoo Oromiyaa bakka adda addaa irraa torbee kana keessa addis istaandardii fi yaada laatan bara kana sababa xaa'oon alaa galfame baay'een xiqqaate akkuma biyyaattuu hanqina xaa'oo guddaatu jira jedhan qonnaan bultoonni Shawaa, Baalee fi Harargee irraa addis istaandardii fi yaada isaanii qoodan. Sababa hanqina xaa'ootiin xaa'oon gara biyyaatti galfame gatii qaaliidhaan harka lafa jalaan gabaa gurraachaatti gurguramaa waan jiruuf abbootii qabeenyaatiin alatti qonnaan bulaan harkii qalleessii xaa'oo bitachuu hin dandeenye jedhu.
Qonnaan bultoonni hedduu yeroo midhaan itti facaasan dhiyaachaa akka jiru eeranii dhiyeessii yeroo dheeraaf harkifachuun oomisha irratti rakkoo guddaa akka fidu ibsaniiti jiru. Gatiin xaa'oo akkaan ol ka'uu fi qonnaan bultoonni xaa'oo daangeffamee kenname bitachuuf rakkachuus eeraniiti jiru. Kana malees xaa'oon kanaan dura gandootatti raabsamaa ture sadarkaa godinaa fi zooniitti deebi'ee waan jiruuf qonnaan bultoonni baasii hin barbaachifne saaxilamaa akka jiran himu. Akkasuma xaa'oon amma biyyattii keessa jirus kan fedhii qonnaan bultootaa irratti hundaa'e osoo hin taane xaa'oo oomisha qonnaa bu'aa gadi aanaa agarsiisu waan ta'eef mootummaan yeroo gabaabaatti dhiyeessii xaa'oof haala mijataa akka uumu gaafataniiti jiru. Egaa hordoftoota keenya oduun torbee har'aaf isinii qindeeffanne kanan gammaa isinitti himne ture qophiilee